guma jaalleewwan gaafa bal'oo jaalleewwan gaafa muddaa kan jimmaan buna qaluu rumuu maal gaafa tudaari mul'oowwan galchaa al ilma xiqqaa kanaa mee of kalinaan jedha al takkaan of galchaa kan bobbaase doonaniidha kan tiksu warra bachoo korbeessi tabbadeedha maal argattanii laata har'a sookuma durbaa bulli keessan bareeda Iki bore deebisuuf arangamaa sinqabaa utuu sagal kuftanii ilma kaayyoo eebbisuuf jaalleewwan abdii sabaa baga nagaan dhuftanii baay'ee nama lartanii gaafa toltee wal geessu qarreen fuuli qajeelu yeroon akkasiin argu dargaggeessa ji'a gannaa isa fuudha qajeelu kichuuwwan safuu qabdu simboo qabeeyyii kana simboo hin beekne qalqallee waan hin moggaa sun nabe joo biratti siniin jedha jirtu ijoolleen badallee Talila keessi gaarii kan yoomuu hin jibbine al takkas hin jaallatee jirti ijoolleen bishaarii kan jaalalli wal guuree mana irratti jaarrate akka walii galaatti yeroon asiin dhaabadhee fuula nama hundaa ilaalu tokkeen yoon ilaalu yooma cimellee namni daddalachaa namuma laman caalu nama sadan tokkootu nyaara guuree na laalaamtarii ittiin tollee laatatarii kanarraa kana beemmoo hundayyuu fuuleetti fa'a akkuma jabaatirii maaf akkas babbareedu maal argatanii laata jedhee mataadhaan cabu oromoodhumatti iyyuu babbareedaadha malee fofokkisaa hin qabu utuu homaan dubbatiin kan amajaajii keessa rukutee gad deebisu toora cabsuu yoo ta'u mee takka afaan saaqee garaarraa sin eebbisu amman qabuun darbadha lakkii hubain fuutu jedhee yoomin tuffadha gaariin siniif kadhadha xinnoodha hin jedhina ameen jedhaa fudhadha farda yaabuu feetanii faallaa isaasiniif ta'ee bineensa yaabbatinaa midhaan facaafattanii sanyiin keessan manca'ee cileen ammaarratinaa amajaajii kan keessan roobni gannaa xoolleessu caamsaan bonaa waxalu isiin immoo faallaa isaa ol fuudhee gadi fuudhee eebbaan sina kabalu akka ilmoo masaanuu galuuf ba'uu keessaniin kan nuyi kam ayii jedhee aadu gooftaan machaaruu kutee ajjeesee reeffa godhee boolla isheetta qadaadu kan horii keessan bituuf tolcha saafannifatee balbala keessan lufu garaa kaasaa wal waamee akka keessummaa biraa galgalaan itti dhufu shamarran babbareedoo hundi as guuttanii jirtan kana sana hin jennu akkuma keessaniitti tokkoon dabarsin malee gooftaan jaarsa isiniif kennu yoo boori chuuda dabdan ameen jedha asaasa hin tuffatinaa daraa'ee bidii naman caasa maal arginaa jirana akka nama waa dhibiin seenaa durii barreessu eenyudha gurbaan kuni kan maqaa isaatuun himin seenaa nutti tarreessu jettanii yaaddu yoona aniyyuu sin hubadhe faalla keessoo yaada keessanii firaa firiyootarraa maqaa kiyya goggumaa yoon beenne dhageessanii ana bantii bufaati fagootti hin gaafatinaa mucaadhuma keessanii silaana fuusistanii abbaa baluun na waamuuf nan gootanii abbaa namaa anuusin hin gomaddu bakkeetti na arginaan banti jedhaa na waama guutuuf illee nan guutaaniyyuu guutuuf illee nan guutaa ogoleetti dubbatte afaan ishee cabe malee fuudhuuf illee nan fuudhaa durba safuun guddateen barbaadeedhame malee ishee haati qimmiiddee ulfoo kabaja beettu kan eedde safuuf duudhaa du'abbaa koo haa ta'u arginaan natti himaanuu naqadheen fuudha meedicha itti hidhadhe seerataa keekileetiin golbobee ol ba'ee gadi gad ba'ee ol galee ayyaan akka mufanne korbeessa yookiin caffee aantotaaf rakoo qalee urgeessana urgeessi bakka inni isaan tolchi jedhee gulantaa buusee mataadhaa hanga egeerraa hanga mataa ariirratatti buusee tarii qaltuu adaadaaf lukee gayyaadhaaf kennu akka tasaa daganne tarii qaama hirrataan hortee rakkoo makatee akka nuuf hin dhalanne akka daba hin galle akka raajiin godhenne akka hin buune eela yoo duudhaadhaan naqatan yoo seera aboo eegan milkiin namaaf qajeela garuu inni kun hafee jaruu kuma jennaa warra isheetiif kennuuf gabbara yoon nabe itti dhibba cireen ol laqatti dhaqa fuudhee cireeffadhee barii waca simbirroo hiriyaa dabaladhee kooraaf argatti naqee mana isheettiin ishee marsa
barii wacha simbirroo yaada baladhee kooraa fardatti naqee manatti ishee marsa akka isheen harkaan baaneef ganameeffadhee dhaqee yoo naaf kenna warri ishee nuufuu tolee waa marti milkiin qajeeltuun gala yoo didan immoo gabbaru yoo maamotaa wajjin kooraa gombisee gala. Elaa kun hundummoo fe yoo isheen godooma koo gongumaana didee karaa kiyya lubu abdii la baladhee karaatee kee buta wanti dhufe dhufu. Yeroo nu hanqatus waan danuu qabannee ol keewwannee qabna okolee yaadaadha erga kaan dubbanne butiimmoo fafaree inni soo aadaadha. Egaa maal godharee ofumaa geerarraa kaan hunduma fe'oo egereetu dhiisee kan namaa bol jedhee kan saatiif rafe'oo bara durii tokko durbara tokko safuutu cabin bula aadaatu kabajame amma bara ammaa kana safuutu cabaa bula faallaan sada lagame durbara durii sana fuudhatu seera qaba sanan siniif yayyabe kunoo bara miilanaa safuudhu daddaachitee tasol jechuu dadhabe jaran nu saameef malee silaallee aadaa qabna beekna seenaa kaleessa jechoota dinqisiisoo aadaawwan dinqisiisoo yoo Oromoo irraa dhageessa. Warra gita ofii hin qabne gita namaan of dhaadu warri sanyii Solomoon ofiin jechuu barbaadu kan ofii aadaan qabne aadaan qabdu nuun jedha eenyummaa keenya mulqee kan saanutti dhuufedha akkamiin aadaa dhabna akkamiin safuu dhabna qabnaa xiqqoo miti kan namni hin qabne qabna. Warri bargamaa dhufan kaabarraa achi as ce'an jedhee sanyii dhufaalu utuu hambaa Misiriin qarooma kush duraanii ija isaatiin ilaalu. Utuu siidaa Aksuumiin mataadhaa qarree Oromoo irratti daawwatanii warra Oromoonas miti baargamaa achi as ceete jedhanii dhaadatanii warra meenyirraa sirbee ija dunuunfachiisee booriceerraa baambanu warra waan dhugaa jibbee saba guddaa xiqqoomsee na caalaaf afaan banu jaran nu saame malee nuti yoo aadaa qabna beenna seenaa kaleessa aadaa dinqisiisoodhaaf afaan dinqisiisoo yoo Oromoo irraa dhageessa. Egaan gaasa dhumaa al tokkitti lallabee yaada koo siniin ga'a inni kana chaabu yaada koo siniin ga'a akkuma barreessichaa milkii boruu dibbisuuf ilma kaayyoo nuuf ta'a. Mogoleedhaa luqqa'ee kan koree irratti hiratu eeguu fi maanaa ayyoo salphaatti ilaalinaa kan galma isaa miidhatu salphaa miti ilmi kaayyoo. Ilma kaayyoo yoo taatu sitti jiga gabaanuu mormaa sitti baay'ata jabeessi lolan beekneyyuu sitti lola baruudhaaf qawwee siif barbaaddata. Kana hunda dandeessee utuu yandoo waa maraa quncisee gasi dhiqu kan jabaattee dhimmamtee ilma kaayyoo dhungeesse galatoomi taargu. Akka goobana ji'aa cululuqa akka urjii yoo yaadatta waan kanaa hirriba malee bultee cophaa artiif waa qooddee dhalootaaf taate karaa waan baay'een si eebbisu kan dhaloonni irraa nyaatee qubee sirbee ililchu qubeessaan keenni roobi biyyee gaarii irra bu'ee boriis barroo biqilchu galatooma. Waloo bantii fufaa hamilee naa kennaafi. Entertainment serial.